Ayaw la nan warana bilisumma oromo marro dirriban wabondu la motumman ittiban garach arrati jirudan njifanno gur gudda gal meffata jirachu himeti njiram utu itirobu obina kaboka asa sapa umata sake sabeki umman isa ofte sati takabate ni injifat utu itirobu asa nakaboka Harta kapso itu jarnya itu garagal masak itu ada macam. Saran angguma bukti gani terkait apa sebenarnya jalan punu macam. Wanti orang yang seperti dua layer ada thaatur nu hire atur. Sabun kanan dua ni sungkursa hantu ke seturani palman isani garu kita teh harta bakat darah hak keuka keuti ni. Wali bumace gara impaira butut sana ciciru ade mutti dia kana miti ammo gapi sada oromo ale tarra ale tapi dan gana ta ise hatra umuri ko umuri ke kana rabbi ni dira gaye syara tu hindin de wa nu malijja wa arbatu sannikuni ittigarromi ittisatani adunya kana rabbi gabrumma Iriya hinkan oromon kese juru ani hantu sana kese akata timi bahu kabu sana wanti kese niti usutok koyu hinsukan. Kana gafini akasi yero ammati iti illet gara arara tifenis ni isa walin gurmu tokumma walin umman ne tuture. Kikse loni ne kabaja kabji yero lom bubbaktu fi deris tutujira. Nama akasi itu bercuma anggo siasa juga kata kejiran. Karena itu yuk haram naga, haga, gal, awal ini ke sejabar suci ala ulfad. Utuhitirabu, obi nak kaboka. Utuhitirabu, esa nak kaboka. Uboke, uboke, uboga bamurga. Warani bilisumma oromo mora warana motumma warsha sukara arjo dihesa keiset argamu to wachu ipsetin jiram. Tarkamfi mora warana kanato wachu da fulaten. Umnoni motumma gututim nane chagadila kisani jibaka chukan ipse. Warani bilisumma oromo tarkamfi yejaba tibbana iddo wangaragara terade debidam fulata jirun. Injifanno guddagal mesa jira chuf himemeyetin jiram. Warani bilisumma oromo dula isabal le sudaf labsami charrat ki jiru laf dande e tinjira kanjiri ayajan ulana warana bilisumma oromo marro dirriban son oromo hanga gal masamil ke sutti tifu fajiri e tinjiram mora waranam warsha sukara arjo ke sati argamuto acu dabalate injifanno warani bilisumma oromo ipsata jiruf hanga odun kunkinda e tim debim motumman yoka ukamni motumman akende tokolle ninjirum warani bilisumma oromo tibbana zoni wankibba giddugale safi lita oromia tim Warana motumma irratim tarkam fi garagara fudachudan injifanno jabagal mesa jirachun sa ipsamati injiram. Lula lita uromiati gudinale wallagga bahafi lita atti gaggesen. Mura warana motumma barbadesu. Lultu motumma heddu fitum. Hidamtota siyasa hi kufim anale fi magalota doachuda balatim. Kasara jabab murna angurra jiru irratika kapsisa jirachu ipsati injiram. Tarkam fi inguya kalesa gudinu wallagga bahati fudaten. Mora warana motumma warsha sukara arjo ihesa keisati argamuto acu kanibse. Warana bilisumma oromom tarkamfim fudatami hordofem. Humnoni motumma garas bufatani turan nane chagad isani bagacu ibsani tinjirum. Mora warana motumma warana bilisumma oromotin toatamikun. Bufata warana isa jaba motumma lita oromeyati kabuta utu himamam. Mora ankun warana bilisumma oromotin toatamun. Wabodaf injifanno guddata ufi motumma famom khasara jabata un dubbatama tinjiram. Kudina wallagga baha anale horro limmu gilala fim kanafan brutillim urane bilisumma oromom tibbana tarkam fi jabafudachu ipsun injifanno heddu argachu isa beksisa tinjiram. Kudina wallagga lita anale gullis ufim lalo asabi dabalatim. Iddo wangaragarati sochi warana bilisumma oromo jabata adufu jiratu tarrao defanne tinjira yechu noe minniga basam. Giddugala oromia anale reenchinni tifi gindabaratis tarkam fi fudotamin. Kasara warana jaba warana motumma irrangahu ipsi tinjira warana bilisumma oromom. Tarkam fi lina mankana fudotama jiran kunkan chumedaran itti fufuta ullebeksi tinjiram. Zone kibbatim gudina gujibaha ke sakan socho. Chibran so domborom gama isaati intarkam fiti ban irradid debidan warana motumma irrati fudata jirun.
waraana mootummaa hedduu fixuun konkolaattota waraanaa baay'ee booji'uufiin barbadeessu akkasumas meeshaalee waraanaa gurguddoo dabalateen hidhannoo hedduu booji'uusaa gabaasuun keenya ni yaadatama jechuun hoo mindeessam. Mooraa waraana warshaa sukkara Arjoo dhiheessa keessatti argamu to'achuu dabalateen tarkaanfiilee waraanni bilisummaa Oromoo tibbana fudhateefiin injifannoowwan ibsaman ilaalchisuudhaan gama mootummaatiin hanga oduun kun qindaa'ettiin deebiin kenname jiraachuu baatus waraanni bilisummaa Oromoo barbadeessaa jiraachuu irra deddeebiidhaan ibsaa turuun keenya ni yaadatama. Sochiin tibbana waraanni bilisummaa Oromoo itti jiruufiin haala waliigala qabsoo gaggeeffamaa jiru irratti raadiyoo irraata biyyoolessa Oromiyaa waliin turtii kan taasise ayyaa olaana waraana bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa waraanni bilisummaa Oromoo hanga galma qabsoo milkeessutti imalasaa itti fufa jedheetiin jira. Duula waraana bilisummaa Oromoo balleessuudhaaf sirni aangoorra jiru deddeebiidhaan labsaa ture waraanni bilisummaa Oromoo gara carraatti jijjiiruudhaaf danda'eetiin jira kan jedhe ayyaa olaana waraana bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa injifannoowwan humna mooraa qabsoo Oromoo jabeessan hedduu galmeessuus ibseetiin jira. Ayyeegaa waraana bilisummaa Oromoo adamsuu naannoo inni qabatee jiru guutuu Oromiyaa keessaa dhabamsiisuuf wanni akkasii irra deddeebi'ee taasifamaa ture. Hundi keenya akkuma dirreerra waliin jirru asis anis waliin quba qabnu inni kun waraanni hundeen isaa uummata keessa ta'ee saba isaatiif falmuu abbaa biyyummaa gaafatu dudduubbeen isaa uummata ta'e yoomiyyuu baduu hin danda'u balleessuunis hin danda'amu. Maaliif jennaan hanga sabni gabrummaa jala jiru hanga roorroon jiru boris eessaanis roorroo sanaafi gabrummaa sanaafi deebbiin furmaataa hundeerraa gudunfaa argate hin dandeebinetti falmaan dhaleetiif darbuu danda'a qabsaahaan kufuu danda'a. Falmiin sun garuu dhaabbachuu hin danda'u. Namni jaallatee miti kan inni qawwee kaasee falmu. Namni jaallatee miti kan inni umurii isaa dargaggummaa, ijoollummaa haga ga'eessummaa tokkootti haga lubbuu wareegamuutti illee of kennee kan inni dirree qabsootti ba'u. Isa kana gaa abbootiin hirree yeroo hedduu hin subatanii akka salphaatti waraana isaaniin falmu salphumatti balleessinaan dhaadannoo keessumaa abbootee irree mootummoota Afrikaa keessa jiraniiti. Yeroo hedduu garuu abbootiin irree akkasii saba waliin akka wal lolaa jiran wal quba hin qaban. Mootummaan kamuu garuu saba lolee injifatee umuriin jiraattee seenaan barattees hin argin. Uummati akkasumas ilmaan isaa isa keessaa ba'anii falmaa haqaa qabsoo bilisummaa gaggeessani ni turaa ni bubbulaa yeroo dheeraa fudhachuu danda'aa imilaa qabaachuu danda'aa du'aa beela dheebuu dararama madaa'uu hidhamuu rakkoo hedduu maatiin faca'uu waan akkasii qabaachuu danda'a. Obsaan yoo obsanii taa'anii falmaa sana keessanitti fufan garuu yoomiyyuu obsaan haqaa uummata isaa keessaa ba'ee fi uummanni isaa of keessatti isa qabate ni injifatu. Wanti Oromiyaa keessatti ta'aa jirus isuma kana. Mootummaan abbaa irree yeroo irraa yerootti qabsoo bilisummaa Oromoo Oromoon akka sabaatti gabrummaa jalatti kufee kaasee yeroo dheeraaf gaggeessaa ture sana qabsuu, dhabamsiisuu, balleessuu dhaadannoon akkasii yeroo hedduu ni jira. Qabsoon garuu toorumaa yoo laalte keessumaa kan Oromoo addi bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo kana jaarmiyaan itichee iggiteetti godhee akka tarsiimoo siyaasaa fi waraanaa qabatee adeemu erga taasisee asis kan quba qabnu yeroo hedduu duunni baay'ee hadhaawaa ta'ee keessumaa ammoo yeroo anaatti amma qabsoo irra jirru kanatti sadarkaa itti maatiin qabsaahaallee daa'ima isaa waggaa 18 guutee umurii ofii waa murteeffachuu danda'u irra gahee qabsoof ba'ellee sababa daa'ima kanaa maatiin illee sadarkaatti ajjeefamu maatiin illee sadarkaatti hidhamu roorroomtuu jala sadarkaatti jiraatu irra qabsoo geesse akkasii gara sanatti illee jijjiiree jira mootummaan abbaa irree amma jiru. Haala kana hundumaa yookaan raawwatanii qabsoon bilisummaa fi yeroo tokkittii qofaaf ooyiruu qabsaa'otaa irratti facaate hanga biqiltee guddattee ija godhattee daraartee ija godhattee firiin sun nyaatamuuf baduu hin dandeenye. Amma foolii bilisummaatu Oromiyaa keessatti urgaahaa jira. Egaa jalqabumaa waraanni bilisummaa Oromoo ati eessa turtanii jettu sana jechuudha.
badii hin danda'u mootummaan abbaa irra yoomuu isa kana ni beeka garuu nama bishaan nyaate hoomacha qaqqabataa jedhan sanaaf yeroo irraa yerootti konkolaattota gaa akkuma waliin argaa turre 100, 150, 200 ilmaan haadha hiyyeessaa jireenyi itti hadhaa'ee baratanii jiruu qabuun rakkoon jaarraa 21ffaa sadarkaa har'a addunyaani jireenyi jiruu namummaa sanarra darbeeyyi jireenya lafishee jiraachuuf yeroo kuufametti haala akkasii keessatti Itoophiyaa keessatti keessumaayyuu saba bal'aa fi dachee guddaa qabu kana keessatti uummati Oromoo rakkoo inni keessa seene haala akkasii kanaan jiruun hin jiru jireenyi hin jiru uummanni kun ilmaan isaa waraana keessatti akka hirmaatan dhakaasifame jala ijoollee akkasiitu teessoo barcuma aangoo siyaasaa namoota dhuunfaa bulguu ta'anii tiksuuf jecha umataa ture umataa jira. Haala akkasiin egaa konkolaattonni hedduun akkuma waliin quba qabnu gara dooniilee waraanni bilisummaa Oromoo keessa socho'anii gidduu galeessaa hanga dhiyaa hanga bahaa hanga kibbaanga kaabaatti duulli akkasii kan ture. Duulli kuni garuu wayittuu hin baane. Dhaadannoon akkasuma egaa fakkarsuullee jechuu dandeenya waraana bilisummaa Oromoo ijoollee xixiqqoo waliinlee galtee jaarmiyaa isisaa hin qabne qawwee waajira poolisii keessaa fudhattee baate qawwee caccabaa 2-3 qabdu naamusa qabsiisuuf deemna fakkarsuu kanaan jalqabee sadarkaa amma fakkarsuun sunii sadarkaa waraanni bilisummaa Oromoo kaatuu argitu keessa jirtu diishkaa hanga mortaaraa arrifiidii bireenota sadarkaa sanatti hidhatee meeshaalee kana Oromiyaa aangessuu Oromoo gadadee jalaa baasuu Oromoo ollaa isaa jiran hundumaa waliin jaalatamee kabajamee safeeffatamee saba guddicha saboota garii waliin jiraachuu danda'u tolchuu irratti bobba'e waraanni bilisummaa Oromoo har'aa qabsoon itite jaarmiyaan itite gara galmasaatti adeemaa jira. Kanaafi egaa sareen hanguma bitti gaalli tarree qabate irraa hin jallatu numa deema. Wanti Oromiyaa keessatti duula yeroo adda addaa ta'aa ture nuuf hireedha ture. Hiree akkamiif yoo jette meeshaa keenya tuffatamaa ture sanadha dugda diinaatti fe'amee nuu dhufaa ture ofidha gabbisne ofidha hidhachiisne diinarraa hiikkanne yeroo hedduu duulli gurguddaan meeshaa gurguddaan nutti bobba'aa ture carraa akka ta'e gara sanattis akka jijjiiruu dandeenyutti waan quba qabnuuf daa'imni amma jirtu. Ilmaan Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo kana keessatti har'a qooda fudhataa jirtu sammuudha qabdi. Kaleessoo ijoollee harka qullaa loltee gaara raastedha. Dhiibbiin harka qullaa lollee gaaffii Oromoo hundeen deebisuu didee gara meeshaa kaasuutti ni geesse sammuun harka qullaa lole suni achuma jira. Kalaqni sammuu sanaa dizaayin jechuun sammuu sanaa achuma jira. Ijoollee akkasiitu dirree qabsoo jira waan ta'eef ijoolleen akkasii kuni waan akkasii duula gurguddaa itti dhufe gara carraatti jijjiirrachuun of hidhachiisa. Har'a Oromoon gara of hidhachiisu gara qawween biyya isaa keessaa bahaa turte akka biyya isaatti deebisee akka saba kamiittuu saba kamiyyuu waliin walqixa hiree isaa murteeffatee jiraachuu danda'utti kan jijjiiree jira. Duulli yeroo hundumaa akkasitti nu bobba'amaa ture uummata keenya biraa yaaddoo guddaa dhalaa ture. Nu biratti garuu carraa guddaa kan dhalu beekna akkasuma kanatti keessummeessaa turre kanaaf dandamanne sadarkaa kanarra jirraa siin jedha jaalati. Ayyee egaa. Yeroo ammaa impaayireettiin haalamtuu keessa jirti jechuun ni danda'ama. Haala amma deebi'ee lolli TPLF fi bisiginaa gidduutti ka'e kana akkamiin ilaaltu adeemsa karaa nagaan rakkoo keenya furanna jechaa turan sanahoo maal jechuu dandeenya? Kanumaan walqabsiisaatii yeroo darbe namoonni karaa nagaan rakkoon TPLF fi Abiyyi gidduutti ni furama jechaa turan yeroo sana TPLF ammas oboo marraa lammeessoof gantee kanneen jedhamtu ture. Haalli qabsoo Oromoo tumsi TPLF waliinii akkasumas haala qabatamaa impaayireettii tumsa keessan keessaa namni dabalame yookaan qaamni dabalame jira kabee jira lolli kun dhiibbaa faayidaa inni qabsoo bilisummaa Oromoo irratti qabu yoo jiraates kanuma waliin qabaatii nu kaasa. Egaa impaayirri Itoophiyaa har'a haala hantuu raafama hantuu keessa jirti jette ati. Impaayirri Itoophiyaa har'aa miti kaleessa miti yoomiyyuu nagaa waaraa qabaatteeti hin beektu namatu yerooma waa tokko naannoo tokkotti boba'ee arga malee ramaciini daaraa jala dibamee
abbaan beekuu fi hubatu argaa turre waggoota hedduuf achuma ture. Impaayerri Itoophiyaa raafama hamaa keessaa jiraatteetu yeroo ta'e wayii tokko immoo akka bofaa biyyee arraabdee waan bayyanatti fakkaattee deebiti. Inni suni bayyanannaa sobaa yeroo namatti fakkaatuu fi namni hedduunillee akkaataa kanaan gowwomfamuuti malee hanga deebiin hundee sabaaf sablammoota biyyitti keessa jiranii furamuutti impaayerri kun bayyanachuuf itti fufuuf jiraachuuf hin dandeesu. Namoonni hedduu waan akkasii yoo himanii hamaa nama taasisa yookaan hamaa nama fakkeessa. Garuu immoo duuba deebiteetuma tartiibaa yoo ilaalaa dhuftee namoonni kana dubbatan dhugaa jiru lafa kaayyeroof jibbamu malee dhugichi dhiibee deebi'ee hin dhufa. Rakkoon impaayera Itoophiyaa keessa jiru har'a yeroo dhiibee dhufee ibiddi sun qabachuu jalqabudha. Namni ibidda sana argee fi raafamni suni mul'atee fi diida dhufee akkasitti fakkaata malee Itoophiyaa yoomuu nagaa waaraa takkaatu argattee hin beektu jechuudha. Ibidda ramacii hamaa dibamee taa'u akkasumas immoo miinoo kan fanjii cancalli isaa irraa buqqifamee dhoohuuf taa'u akkasiiti biyyitti. Dhoohinsi kun immoo tuttuqaa hedduu horatee qaawwa hedduu horatee namoonni kanaan durallee of hin beekne saboonni kanaan durallee cunqursaa hamtuu keessa turanii falmaan isaanii garuu xiqqaa ta'e har'a bakka adda addaarraa kakka'uu kakka'uutiin waliif gumaachee gara impaayera butuutte sana cicciruutti adeemutti jira. Kannaa wal qabsiisee gaaffii na gaafattee fi warri TPLF amma lola deebi'anii karaa nagaa fudhachuuf ture ta'etamu inni kana jedhu seenaan impaayera Itoophiyaa rakkoo karaa nagaa fudhachuu bifa yoo hin qabdu jechuu nama wallaallatti akkasii gaafate. Kanuma wal qabsiisee illee TPLF yeroo lammaffaa waraana bilisummaa Oromoo ganee waan hundumaa kan gaduma baasee akka dubbatuu fi ibsituu hundaa qolaa baasee akka himatu barbaada. Waan hojjennu waan wal quunnamuu fi waan wal gargaaruu fi waan alaabee kun yeroo seenaan hangam turaa maaliif itti fayyadamee maalii immoo keessaatu hama akkamitti keessaa involved yookaan hirmaachuu ni dandeenya hin dandeenyu akkamiin hirmaanna kana hunda haasaha dhimma waliin gooneessaa jira TPLF waliin dhaloota ganamuu danda'uus miti waraanni bilisummaa Oromoo dhaloonni inni har'a miseensa kassaa yookaan jedhatee ofitti qabatee deema. Yeroo sun jiraatee fi akkamitti fudhachuu akka danda'u dhaloota beekutu osoo beekuu kanatti seene. Amaloota saboota Itoophiyaa keessa jiranii akkaataa isaan waliin tumsa tumachuun danda'amu hundumaa dabalatee beekaa jechuu dhaloonni sun. Kana hundumaa gaaffii kee yoonii gabaabse nagaan kun akka inni dheerina hin qabne daandii baay'ee dabbaaqamaaf jajal'ataa gufuu hedduu isa dura jiru darbuu akka hin dandeenye amaloota namoota siyaasaa fi saboota biyyattii keessaa akkaataa itti walitti dhiyaatanii karaa nagaa rakkoo furachuu danda'anii waan beekuuf inni kun haga inni turuu danda'u yoom akka inni dhaabbachuu danda'u wajjin quba qaba. Kanaafuu waraanni bilisummaa Oromoo yeroo adda addaatti gaaffiin karaa nagaa dhiyaateeraafi. Gaaffiin karaa nagaa nuuf dhiyaate suni akka waraana gurmuu jaarmiyaa jabaa qabu saba guddaa gaanfa Afrikaa kana keessatti afaan aadaa seenaa yuunitarii ta'e tokko qabuutti akka sana bakka buuneetti miti gaaffiin kan nuuf dhiyaatu. Kanaaf miti ammoo gaaffii saba Oromoo dhalootarraa dhalootatti gangalataa dhufee har'a umurii koo umurii kee kanarratti ni bira ga'ee sharafuu hin dandeenye. Harka kennachiisuu hin dandeenye waan baaneefi otoon argatiin Oromoo kumaatama dhiiga ilmaan isaa itti gaddare sana xiqqeessuun barbaadu. Waan nuumalu jira. Waan argachuuf sabni kun itti gabroome itti tuffatame addunyaa kanarratti gabrummaa hiriyyaa hin qabne Oromoon keessa jiru qaanii hantuu sana keessaa akkaataa ittiin bahuu qabu sana waan xiqqeessee nutti dhufu tokkoyyuu hin fudhanne. Kanaaf gaaffiileen akkasii yeroo amma TPLF gara araaraatti seenes nuu isaan waliin gurmuu tokkummaa waliin uummannetu ture gaaffii saboota cunqurfamaa hedduu warra qaban kaan waliinis dabalatee jechuudha. Mootummaan impaayeritti abbaa irree kunii akkaataatti gurmuun kun wal faana gara sanatti hin seenne qofa qofaatti cicciree itti deemuu ture kan inni barbaadu. Warri TPLF
rakkoo hamaa akka sabaatti keessumaa bilookeeyyii yookaan immoo bakkoota adda addaatti daandiin itti cufamee marfama adda addaa keessa jiran beellillee sababa waraanaaf hongee walqabate isaanitti dhufe rakkoo namoomaaf jecha dhukaasa dhaabanii yeroo danda'ame gara nagaatti seenna. Kanaan walii galleetu nimmoo qofaatti bifa kanaan gara nagaatti nu seensisu inniyyuu immoo akka waraana jaarmiyaa tokkotti namatti dhiyaatan osoo hin taane akka nama dhuunfaa tikseen looniillee kabajaa qabdi. Yeroo loon bobbaastuu fi deebistutu jira. Akkanumaan akka haga nama tiksee looniin geenyetti illee waraana tokko tokko luqqisanii galchuu barbaadu tokkotu ture. Sun immoo jiila saaqannaa barnoota seenaa irraa fudhanneerrutu jira. Ilmaan Oromoo bifa kanaan tamsaafaman har'a hiree isaan qaban beeknaa jechuudha. Kanaaf araara sanatti qobaa hin seenne. Akka gurmuutti immoo mariitiin TPLS akkaataa inni itti seenu mari'annee turree jechuudha. Hanga inni deemuu danda'us hanganuma waliin deemu. Kanaaf iyyuu karaa nagaa TPLS waliinis miti, eenyuun waliinis miti, mootummaan abbaa irreen paayera Itoophiyaa har'a harkaa qabu sammuu nagaatiin tasgabbaa'anii waa xumuranii rakkoo sabootaa boo'icha haadholiif daa'immanii oolchuu danda'utu dhaloota akkasiitu nama akkasiitu barcuma aangoo siyaasaa Itoophiyaa qabatee jirani. Kanaaf iyyuu karaa nagaa hagaa gaala qaawwalinnee keessa dabarsuu caalaa ulfaata. Hin danda'amu jechuu gabaabaamatti. Kanaafu namni waan facaase haammata. Mootummaan abbaa irree kuni yeroo dheeraaf haa fokkoru, yeroo dheeraaf haa dhaabatu, yeroo dheeraaf gaaffiilee xiqqeessuu fi tuffii isiin deebii keenya haa kennu malee inni kun waan facaase haammachuu eegaleeraa jechuudha. Utuu itti roobu wasaan akka bokkaa woboke wobogabaa morgaa. Lola kaaba Itoophiyaa marsaa biraatiin eegalame irratti hirmaannaa dhalattoota Oromoo ilaalchisuudhaan ergaa dabarsaniinis ilmaan Oromoo hedduun lola hiika isaaniif hin qabne irratti aarsaa hin malle kafalaa turaniiru haalli kun jijjiiramuu qabas jedheetiin jira. Dhalattoonni Oromoo bal'inaan lola kana irratti hirmaachuudhaaf garasitti fe'amaa jiraachuu ibsuudhaan ilmaan Oromoon lola hiika isaaniif hin qabne irratti gatii kafaluurram qawwee harkaa qaban qabatanii gara waraana bilisummaa Oromootti akka makamaniif waamicha dhiyeesseetiin jira. Loltoonni sirnichaa hedduun adeemsa kana filachuun gara waraana bilisummaa Oromootti dabalamaa jiraachuullee marruu dirribaam dubbateetiin jira. Mootummaan abbaa irree kun namoota nagaa ta'an filallee sii tuqeera. Nama daa'ima isaa qabsoo keessa jiru uumamaa seera uumaa fi maatii godhachuurraa ilmoo kana argachuutu jira. Maaf dhalte naaf deesse deessummaaf deesse nama kana jedhamee sadarkaatti amma Oromiyaa keessatti haati gootaa haati qabsaa abbaan gootaa abbaan qabsaa maatiin obboloonni itti ijjeefamantu jira. Mootummaan abbaa irree kun gaafa duulaa waraana bilisummaa Oromootti jalqabee Oromiyaa seene bobba'uutti ka'e keessumaa ergaa EPRDF kufeetii asitti bilisummaa yookaan badhaadhina jedhanii wal gurmeessanii warri bahan kun duuluma jalqabaatiin kufan. Duulli jalqabaasaatiin kufanii uummata lolanii injifachuutu hin danda'a. Har'a mana namaa yeroo gubdu nama tokko lama jiilchuuf akka fakkeenya ta'utti yeroo ajjeessu. Eelaa godaanni isa hamaa onnee namaa keessa dhageessa. Inni kun qabsaa haadha dhalcha. Inni kun qabsoodha bineensa. Kanan beeku warri sun. Warra isaan biqilee morodee isaan tolchetu immoo jira. Dhaqaniitu warra sana waliinii akka namaa teessaa yookaan mataan adaatti bu'uuf isatti bu'anii jira. Uummati Tigraay TPLF irraa gargari. Siyaasa waan waa hojjechuu danda'uu fi waan jechuu danda'u waan gochuu danda'u uummata beekudha. Warra barcuma aangoo siyaasaa qabsaa'ee argatee uummata isaa bilisa baasee waliin jiraata. Ajjeessaan mootummaan abbaa irree Itoophiyaa uummata nagaa Tigraay irratti taasisee TPLF fi uummata Tigraay tokkodha taasise. Akka yoomuu gargar ba'uu hin dandeenyetti rakkoolee TPLF waliin illee qabaatanis qabaachuu baatanis isa qofaa yoo ta'uyyuu baate bara mallasfaa jiranii namoonni TPLF adda bahanillee adda bahuu namoota dhuunfaa paartii siyaasaa aayidooloojii irratti wal qabate Tigraa irratti fidanii tokkoomsan sabummaa biyyummaa irratti bakka adda addaa irraa qabsoo sanatti deebi'an. Dabalataan immoo dargaggoo hedduu sadarkaa illee jaarroliitti dabalatee uummanni kun
beelaan umuu irra keessaa diroonii fi helikooptara waraanaan umurra nuti saba falmachuu beeknu sabboonummaa sabaa warra qabnu kanaaf iyyuu kabajaan du'uu barbaannaa dirreetti yaa'ee jechuudha. Ibiddi dirreetti yaa'e suni har'aa gubuu jalqabeera. Lolli kun yeroo tokko tokko lollumtii impaayera Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru Oromoo in ilaallatu warreen jedhan illee jiru. Isin kanarratti maal jettu? Warri sun olaantummaa qabachuuf yeroo deemanii ilmaan Oromooti fudhatu. Oromoon iddoo jiru hundumaatti lafarratti inni jiru hundumaatti abbaa itti ta'ee deemee rakkoo uuma osoo hin taane namaaf ergameetu rakkoo uuma. Loloota hedduu adeeman keessatti lakkoofsi guddaan dhumatu saba kanaa keessaa dhala. Ammas yoo ilaalte ilmaan Oromoo baay'inaan lola kanarratti hirmaachuu fe'amaa kan jiran hedduun isaanii ga'aati fi gabaasaama jirtaa waraana bilisummaa Oromootti nagaan harka kennachaa jiru. Qawwee Oromoo Oromiyaa keessatti hambisaa jiru. Waraanni amma gara Tigraayitti akka hin deemne sodaatee waraana bilisummaa Oromootti harka kennatu hedduunsaa du'arraa ekeraa du'aa hambaa du'aa qarrisaa bulbuu keessaa dhibe jechuu baay'eensa du'a keessaatti gaddeche. Irraa haftee hambaa du'aa warra achitti dhumate kanaafi ilmaan Oromooti baay'ina jiiraa waan ta'aniifidha. Mootummaan abbaa irree Abiyyi sossobeetti gashuu hin danda'u. Dura sossobeetti gasheera. Amma lammata sossobeetti gashuu hin danda'u. Baay'inaan hafaa jiru. Amma duran gariin immoo hubatanii qabsoo samaa hubatanii qawwee isaanii saba isaanii keessatti hambisuuf. Impaayera Itoophiyaa keessatti saboonni hundumtuu wal ijaaraa jiru. Lola namaarratti dhandhee hin hirmaannuufidha hafaa jiru. Hubataniitu jiilaniitu jechuu kana lamaantu jira. Ammas qaamsi'anii ilmaan kanaaf qabu deemtanii dhumatiinaa saboonni wal ijaaraa of ijaaraa biyya isaanii ijaarrataa jiru. Oromoon abbaan qabdu abbaan dhalsiisiina abbaa jaarmiyaa ikitaa tokkotti tolfachuuf deemuuf jirra tolfannees jirra lafa jiraa. Oromoon qawwee keessan qabattanii gara lola kanaan dhaqiinaa. Asumatti qawwee keessan jabeeffadhaa. Hegereen Oromiyaas boruun siyaasa Itoophiyaas akkaataatti impaayerri Itoophiyaa irraa ijaaramtees boruuf rakkoo qabaachuuf deemuu malataa hundan dubbatanii qawwee kee qabatu Oromiyaa keessatti waraana bilisummaa Oromoo dabalanii sodaatu. Warri dabalanis isinitti himaa jira. Kan barbaadu qabsoo keessatti kan immoo galuu fedhu maatii isaatti gashaadha jirra. Kanan siin jedha.